Viidiyoon kun namoonni Ingiliffaa dubbisuuf baay'ee isin rakkisu jechuudhaan kanaaf jechuun inni itti aanee jiru piin jetanii piin asitti paayin doonatti piyaanoo jenna. Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoon kun namoonni Ingiliffaa dubbisuuf baay'ee isin rakkisu jechuudhaan kanaaf jechuun jechoota Ingiliffaa keessatti qubeen dubbachistuun sagalee adda addaa qabu. Kanaaf sagalee adda addaa maaliif akka qabaatanii haala akkamitti dubbisnaa kan jedhu har'a sirriitti kan isiniif agarsiisu ta'a. Qubeen dubbachistuun shanaan isaaniiyyuu sagalee adda addaa yoo xiqqaate sagalee lama yookiin immoo akka sagalee lama qabatanii dubbifamu. Kanaaf yeroo maal ta'anii sagalee kanaaf fiddu kan jedhu har'a kan ilaallu ta'a. Sirriitti na hordofaa amma dhumaatti. Namoonni immoo channelii kana subscribe hin godhin kan ilaalaa jirtanii subscribe godhaa. Akkuma kana barumsoota adda addaa kan isiniif gadhiisnu isaa jechuudha. Maaliif Ingiliffaa jalqabaa kaasee amma dhumaatti isiniif gadhiisuu fi viidiyoo waan hojjechaa jirra waan ta'eef haala gaariin barachuu yoo barbaadan channelii kana subscribe gochuun like gochuun jalqabaa. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemnaa jechuudha. Kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu Ingiliffiin akka afaan Oromoo miti yeroo dubbisnu. Maaliif afaan Oromoon qubee A jennee dubbisna, E jennee dubbisna, I jennee dubbisna, O taanaanis O'dha, U taanaanis U'maadha. Garuu Ingiliffaa keessatti qubeen A kana jechuudha. A kana qubee yookiin immoo sagalee lama qabdi. Maal qabdi? Sagalee lama. Ingiliffaa keessatti short sound and long sound jennee bakka lamatti qoodna jechuudha. Short sound yeroo jennu A kan jedhu A jennee dubbisna jechuudha. Isin galee short sound yeroo jennu A jennee akkuma kan argitanii jirame A jennee dubbisna. Kan biraa immoo long sound immoo E kan jedhu qabdi. Amma kana taatee garuu iddoo kanatti amma barumsi jechoota akkasii maaliif akka kana ni ilaalla. Sagalee lama qabdi jechuudha. Aan afaan Oromoon kun Ingiliffaa keessatti yeroo dubbisnu sagalee lama qabdi. Bakka tokkotti A jennee dubbisna, bakka tokkotti immoo E jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf maaliif E jennee dubbisna kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Akkuma argitanii asii consonant, vowel, consonant. Kanaaf kan dhufee maal consonant, vowel, consonant dhufee jira maal jechuudha. Qubee dubbifamaa gidduutti dubbachistu A achimmoo dubbifama yeroo dhufu yeroo akkasii yeroo hundumaa taanaan A jettanii dubbistu. Asimmoo karaa kanaa yeroo dhuftan immoo maaltu jira? Qubee dubbifamaa jira, consonant dubbachistu, asii voweliin jirti, asii qubee dubbifamaa jira, asii immoo dubbachistu jirti. Kanaaf yeroo dubbachistuun dhuftu maal jenna kana long sound yookiin immoo sagalee dheeraa qaba jenna. Yeroo sana Aan kun akka maalitti dubbifamti? Akka E'tti dubbifamti jechuudha. Kan biraa sadaffaa irratti immoo akkuma Aan kun akka E'tti kan dubbifamtu sababa blend sound kan jedhamanii jiru. Maaliif blend sound jechuun yeroo qubee dubbachistuun gosa garaagaraa afaan Oromoo irratti hin dhufani. Akkuma beekamu qubee dubbachiftuun gosa garaagaraa ta'anii yeroo ol duukaa dhufanii maal jenna? jennee dubbisna. Amma fakkeenyaatti A fi E walitti aananii dhufan. Lamaan isaanii qubee dubbachistuudha. Yeroo sana
kan dubbisnu qubee A jennee dubbisna jechuudha. A akkuma afaan Oromoo akka Ingiliffaa keessatti A B C D jedhanii A miti. Long sound keessatti yeroo hundumaa qubee sagalee maasaa qubee A B C D jennee dubbisuudhaan kan dubbisnu ta'a jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti illee A jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa kan ilaaluu qabdanii akkamittidha jechiin kun akkamitti barreeffame kan jedhu adda baasuun dirqamaadha jechuudha. Jechuun shaagalli baay'ee barbaachisa. Kanaaf asitti maal hin qabdu aatti qubee dubbachistuun qubee dubbifamaa ta'anii hin qabu. Kanaaf aatti dubbifamti. As immoo qaba qubee dubbifamaa ta'ansee qubee dubbachistuun jirti dhuma irratti. Kanaaf A jennee dubbisna. Asis A jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf amma kan akkamitti dubbisna kan yeroo jennu mad jennee dubbisna. Kanaaf me jenna. Argitanii made. Kana mad. Kana immoo made. Kana immoo mail jennee email yeroo jennu mail qofaatti akkana dubbisna jechuudha. Asis ilaalaa. Aatti dubbisna jenneerra. Maaliif asitti maal hin qabdu? Qubee dubbachistuun hin jirtu. Kanaaf maal dubbisna? Tab jennee dubbisna. Asiyoo tee jenna argitanii? Taa asitti immoo tape jennee dubbisna. As immoo tail jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni taanee jiru maali? Asi naak jenna argitanii? Aatti dubbisna. Asiyoo naak maaliif aan qubee dubbachistuu gidduutti dhufte. Qubee dubbifamaa lama gidduu duwwaa dhufte. Kanaaf naak jenna. Asitti yoo qubee dubbifamaa ittaanee jirti waan ta'eef ne jenna. Naak asoo neek jennee dubbisna jechuudha. Neek jennee dubbisna. Iddoo kanaa immoo ammas asis nail jenna. Nail jennee dubbisna jechuudha. Asoo fad jenna. Iddoo kanaa immoo fade asitti fail jennee dubbisna jechuudha. Iddoo kanaa daa jenna. Asitti yoo dee jenna. Daa asii deel. As immoo daily jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii asii jiran karaa kana jiran hundi isaaniiyyuu barreeffama isaanii wal fakkaataadha jechuudha. Caasaan barreeffamaa qubeen qabanii wal fakkaataadha. Dubbifamaa dubbachistuu dubbifamaa. Kanaaf A jennee dubbisna. As immoo dubbifamaa dubbachistuu long sound qaba A jenna. Asitti immoo gidduutti qubee dubbachistuu lama walitti ta'anii dhufanii. Kanaaf qubee dubbachistuu jalqaba A jennee long sound dubbisna jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakaltu jechuudha. Kanaaf sagalee A jennu afaan Ingiliffaa keessatti kana sababa kanaan A fi A jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Kan itti aanee jiru afaan Oromoo keessatti qubee kana maal jennaa? Qubee kana maal jennaani? A jennaan. A garuu Ingiliffaa keessatti qubeen kun E'dha. A B C D E F jenna. E'dha. Sagaleen kun E'dha. Garuu sagaleen in kuni maal qabdi? Sagalee lama qabdi. Ammas sagalee maal qabdi? Lama qabdi. Tokko sagalee short sound yookiin immoo sagalee gabaabaa keessatti A jennee dubbisna. Akka afaan Oromootti. Akka afaan Oromoo A jennee dubbisna. Garuu yeroo long sound ta'u immoo yookiin immoo blend sound keessatti akkuma Ingiliffaa E jennee dubbisna jechuudha. E jennee dubbisna. Akkuma silaa argitanii qubee dubbifamaa taanee dubbachistu dubbifamaa yeroo caasaa kanaan yeroo dhufu akka A Ingiliffaatti dubbifamti. Akka Ingiliffaa akka afaan Oromoo qubee afaan Oromoo E'tti dubbifamti. Kanaaf amma kana maal jenna? Bed jenna. Garuu iddoo kanatti yeroo dhufnu immoo yookiin lama ta'anii dhufan.
qubeen i ingiliffaa walitti aananii lamaan isaanii yeroo akkasitti yeroo dhufanii yeroo hundumaa itti dubbifamu. Itti dubbifamu jechuudha. Itti dubbifamu yeroo qubee dubbachiistuu kan biraa wajjin immoo yeroo dhufanii yeroo baay'ee e wajjin yeroo dhufanii qubee ingiliffaa e wajjin yeroo waliin dhufanii itti dubbifamu jechuudha. Itti dubbifamu jechuudha. Itti dubbifamu jechuudha. Kanaaf sirriitti sagalee isaanii adda baasa. Kana maal jennee dubbisnaa? Be jennee dubbisna. Maaliif akkaan afaan eetti dubbisna jechuudha. Bed jenna. Kana immoo akka itti dubbisna lama ta'anii yeroo dhufanii yeroo hundumaa itti dubbisna biir. Kanaas qubee lama wajjin walitti aantee yeroo dhuftu dubbifama kan biraa wajjin qubee dubbachiistuu kan biraa wajjin wal duukaa fuulduraa ishee qubee dubbachiistuu kan biraa yoo jiraate akka itti akkuma ishee ingiliffaa i akkuma mataa isheetti dubbifamti. Kanaaf biir jenna. Biir haala kana dubbisna jechuudha. Iddoo kanatti hair jenna. Hair kana hiir jenna ritanii hiir yookiin immoo asitti immoo hiil jechuu dandeenya. Hiir asee hair ture. Hair, hiir, hiil. Asitti immoo hiir jennee dubbisna jechuudha. Iddoo kana fed up jenna. Asitti immoo lama ta'a miti feed jennee dubbisna jechuudha. Asii immoo fear. Kanaaf sagalee kallattii kanaan qabanii fi sagalee kallattii kanaan qaban takkuma wal fakkaata. Kana adda addummaa warra qaban warree kanadha jechuudha. Kanammoo maal jenna? Pen jenna. Asii hoo p itti dubbisna lama waan taateef p jennee dubbisna. Kanammoo peace jenna. Asii immoo red. Asii immoo real jenna. Asitti immoo read jenna. Asitti read asittis read jenna. Real, read, red, real, read jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Dubbachiistuun ittaanii jiru sadaffaa irratti ingiliffaan I ishee jedhamtudha. Jiree I jenna ingiliffaan afaan Oromoon I ishee jennu jechuudha. Afaan Ingiliffaa keessatti garuu I jettee dubbifamti. Kanaaf isheen kunis sagalee lama qabdi. Sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa qabdi. Sagaleen gabaabaa ishee I afaan Oromoo I dha jechuudha. Sagalee afaan Oromoo I qabdi sagalee gabaabaa keessatti. Kanaaf jechoota kana keessatti akkuma silaasan jedhee qubee dubbifama lama gidduu qofa yeroo dhuftu yeroo sana itti dubbisna. Garuu qubee dubbachiistuu kan biraa qubee dubbifama taasise qubee dubbachiistuu kan biraa dhufti sanaan bukkee ishee qubee dheeraa qabdi. I jennee akka kanatti afaan Oromootti I jennee akka kanatti I jennee kan dubbisna. Yeroo kaan immoo qubee dubbachiistuun kan biraa bukkee ishee dhufteenaan long sound qabdi yookiin I jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf amma kana maal jennee dubbisna? B itti dubbisna jettanii beat jennee dubbisna. As immoo bite jenna jettanii I jenna bite beat bite bias jenna I bias jenna. Asitti hoo feel jenna feel jenna. Kana immoo file jettanii I qaba I file. As immoo faisco jenna jechuudha. Faisco jennee dubbisna. Asitti immoo gib asitti gaib doonatti giant jennee dubbisna. Yookiin immoo giant jitti dubbifama malee giant jenna. Kana giant jenna. Inni taane jiroo pin jettanii pin asitti pine doonatti piano jenna jechuudha. Piano jenna. Asitti hoo teen asitti time asitti hoo
tie jennee ni dubbisna jechuudha. Okay, haa ta'u. Inni qubeen dubbifamaa yookiin immoo voweliin itti Ingiliffaa keessa kan argannu O'dha. O'dha. Ingiliffaa keessattis O maala sagalee O jennee sagalee sana miti. MNOP jennee OPQRS kana O'tti dubbifamaa garuu O'n kunis sagalee lama qaba. Iddoo baay'ee O'tti dubbifamaa garuu yeroo akkuma argitanii O'tti dubbifama yeroo baay'ee garuu U'tti iddoo dubbifamu immoo yoomitti dubbifama U'tti qubeen O'n kun qubee dubbachistuun O'n kun yeroo lama ta'e akkuma argitanii lama ta'e akkana dhufeenaan U'tti dubbifama. Na yeroo baay'ee garuu O'tti dubbifama. Kanaaf sirriitti ilaala. Asitti maal jenna? Born jenna. Born jenna. Asitti hoo book argitanii lama ta'e dhufee u jecha jirra. Book. Asitti garuu boat jenna. Yeroo qubee dubbichistuu kan biraa wajjin dhufu a wajjin yeroo dhufu O'tti dubbifama. Boat garuu lama isaa hundi qaba. Boat. Born. Book. Boat. Kun immoo fog. Inni kun food. Asitti fall jenna jechuudha. Asii go jenna. Asitti immoo good. Asitti goal jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni taanee jiru maali? Paul akka O'tti dubbisna. Paul jenna. Asitti immoo O lamaan jiraachaa waan ta'eef pool jennee ni dubbisna. Pool taanee kan jiru pouch jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni taanee jiru maali? Tom. Bitanii O'dha akka O'tti dubbisna. Tom jenna. Tom asii O lama dhufe miti. Tool jenna. Jechaa jirra. Tool. Asii hoo toad jennee haala kanaan kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni dhumaa qubeen dubbachistuun Ingiliffaan inni dhumaa yookiin immoo voweliin inni dhumaa maal jenna? U'dha miti. U jedhamallee. U jennee hin dubbisnu garuu Ingiliffaa keessatti qubee yeroo shaakallu qubee yeroo barannu U jennee dubbisna. Garuu yeroo hundumaa U'tti dubbifama yookaan immoo A'tti dubbifamuu danda'a yookiin immoo A'tti dubbifamuu danda'a. Sagalee sadallee qaba. A'tti dubbifamuu qaba. A'tti dubbifamuu qaba. A'tti dubbisuu qaba. U'tti illee dubbifamuu qaba. Inni dubbifamaa jechuudha. Kanaaf akkuma silaasin jedhee qubee dubbifamaa lama gidduutti alaa kana dhufeenaan A'tti dubbisna jechuudha. A'llee hin dheeratu garuu sagalee gabaabaa short soundiin jennee dubbisna jechuudha. Kanaaf yeroo qubee dubbifamaa ta'anii dubbachistuu dhufaa tanaan garuu U'tti yookiin U'tti dubbisna. Fuulduraatti immoo qubee dubbachistuu kan biraas bukkee wal bukkee dhufeenaanis blend sound yeroo ta'u yookiin immoo wal makee yeroo dhufu yeroo sanaas U'tti dubbifama yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf kana maalti dubbisna amma? Dad. Siniin jedhamti. Dad. Asimo dude. Bitanii do jenni. U'tti dubbisna. Dad. Asio do jenna. Asti do jenna jechuudha. Asio fun jenna. Fun. Jechuudha dubbisna. Fun. Astio fuse jennee dubbisna jechuudha. Fuse jennee dubbisna. Asitti immoo fuel jennee dubbisna. Asii hoo run jennee dubbisna. Asitti road asitti road jenna jechuudha. Inni taanee jiru maali? Tab. Atti dubbisna. Tab. Inni taanee tab jennee asitti garuu tube jenna. Asii hoo Tuesday jenna ture. Tuesday facaasa yeroo jennu yookiin immoo kibxataa Tuesday jedhama. Kanaaf jennaa jechuudha. Maaliif qubeen iin bukkee dhufti qubeen dubbachitu kan biraa bukkee dhufti waan ta'eef.
Nittaane jiru maali? Hub jenna mitireel. Qubee maal dubbifama lama giddu dhufe. Kanaaf maal jenna? Hub jenna. Hub. So what's the next? Huge. Huge jenna. Huge jenna dubbisa. Akka otti jechuudha. Huge jenna jechuudha. Kunimmoo jenna kanas jenna jechuudha. Hub kana hub huge hub jenne haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Jechuun Ingiliffaa namni Ingiliffaa dubbisuu barachuu shaakalli baay'ee dubbisuu isaa irraa eegama. Jechoota adda addaa dubbisu maaliif jechoota Ingiliffaa afaanota garaa garaa irratti kan dhufan waan ta'eef amala mataa isaanii qabu. Kanaaf haala kanaan qoqqoodinsaan yoo shaakalamanii sirriitti baramuu ni danda'ama. Garuu akka afaan Oromoo salphaatti dubbisuun xinnoo ishee nama rakkisa. Kanaaf haala kanaan qoqqoodamee kan dubbifamu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanallee deddeebitanii ilaaltanii garaagarummaa isaanii adda baasuu dandeessu. Kana duwwaatu ta'e namoonni karaa keessuun Ingiliffaas afaan Ingiliffaas afaan Oromoos herreegaa dabalatee Amaaraffaas barachuu warra barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Imo irratti WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Viidiyoo kana kan ilaalaa jirtanii subscribe ituun godhin taanaan subscribe gochuu irraanfatina. Viidiyoowwan akkana barumsa kan isiniif ta'us isiniif gadhiisna. Viidiyoo keenya har'aa barumsa keenya har'aa kana fakkaata. Viidiyoo kan biraan amma walitti dhufnutti nagaan tura.